Ajandaan marsaa lammaffaaf miidiyaarra deemaa ture dhimmi Ustaaz Muhammad Bayaan fi Booniyyee waan xumurame fakkaata. Kunis keessa Ustaaz Muhammad Bayaan irraas kan dhufee fi intalti fungittii warra Shawaa geema isiin taphataartu irratti baramuurraa kan ka'e isheenis abdii kutachuun tan biraa haa fuudhu jechuun dubbatteerti. Ustaaz Muhammad Bayaan akka jedhetti Booniyyeen keessa kiyya dhuunfachuurraa kan ka'e isiif jedhee lubbuu koo ajjeesuuf yaalaa tureera. Afaan kiyyaan jechoota nan fakkaanne baay'ee dubbadheen jira. Miira aarii guutameen masqala uffadheen jira. Badii isiin hojjette keessa kootitti jaalalaan ukkaamsee wajjin jiraachuuf galii kara miidiyaa fi zuumii barsiisuun argadhe gara 2,000,000tti tilmaamamuun magaalaa Hararitti mana ijaareen isii waliin keessa jiraadha jedhee yaadaa ture abjuu ta'uun na harkaa hafee jira. Jaalalli an isiif qabu akkan dhiirota xiqqeessu fi arrabsiisu na godhus danta dhabdummaan isii naaf galuudhaan anis amma uf argeen jiraatan biraa akkanatti fuutan jechuun aktiivistoota Oromoo biraan gahateera. Kanarratti aktiivistoota hedduu dabalatee kanneen akka ispoonsar Abdii Geetaachoo faanis innumti gadi bahee kana booda nutti hin boohin malee tan inni barbaade waan barbaachisu waliin itti fuuna jedhaniiru. Kanarratti dhiira jaalalti qalbii cabsitee fi jilbaan lafarra oofaa turte kana gargaaraa isiniin jechaa guyyoota dhufan kana keessatti nashiidaa too lammaffaa karaa YouTube fi For You kanaan akka isin qaqqabdu mana kana follow gochaa YouTube kiyya subscribe godhaa. Oduu biraan hamma walitti deebinutti nagaan naaf tura.